Asyama harkafuun akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kaankee shoo oduu kaankee shoo isin dhageessifna oduu waliinaan guma baas caaluuti. Angafa weellistoota Oromoo kan ta'e kabajaa fi jaalala guddaa uummata isaa biraa kan qabu artistiin Oogoo Banaa Dhibeedhaa yeroo dheeraaf erga dararame booda majji 18 bara 2022 addunyaa kanarraa du'aan godaaneera. Magaalaa Dirre Dawaa qafiiraa ganda gaaraatti abbaa isaa obbo Mohaammad Gobanaa fi haadha isaa Faaxumaa Adamirraa dhuma bara 1940 keessa kan dhalate qaaqaa kayyuu isaatiin waamamu waan jaallatuuf jechas Oogoo Banaa jedhamee waamamuu kan filate yoo ta'u obboleessa dhiiraa tokkoo fi obboleessa dubaraa sadii kan qabu Oogoon hangafni isaa barnoota amantaatti yoo fuulleffatu inni garuu qalbiin isaa gara sirbaatti waan hafteef sirbuun roorroo uummata Oromoo kaamsee jiru mormuu eegale. Hiriyoota isaa keessaa tokko kan taate Addis Aadaa Faaraa qafiiraatti wajjin guddachuu kan himtu daa'imummaa isaa irraa kaasee fedhii fi qalbiin isaa hundi sirba qofa ture jechuun kan yaadattu. Amiin Mohaammad kan jedhamus walaloo nuuf barreesse kan kenninu oon immoo yeedalootti baasuun sagalee isaa kiilolee sanaan weellisaa ture. Sirboota biyya Hindii leedaraan akka inni dhaggeeffachaa ture kan himamu sirboota sana fakkeessuunis weellisaa tureera. Ijoollummaadhaan jaalala sirbaatiin kan qabameen oon hiriyyaa isaa waliin maatii biraa ba'uun qofaatti mana kireeffatanii shaakala sirbaa kan jalqaban yoo ta'u yeroon sunis yeroo sirni bulchiinsa dargii biyya hin bitin bara bulchiinsa Haayilasillaasee keessa ture. Sirbi sunis yeroo hamtuu waan turteef utuu bulchiinsi sirna dargii bakka qabachuuf jedhu hojii nuufaa kana bulchiinsi yeroo sii waan hin jaallanne bara 1968 nuufii hiriyoonni isaadhaaf kan saaxilaman yoo ta'u yeroo gabaabaa hidhamee dararamee hidhaadhaa erga ba'ee booda haati isaa daldaltu guduraa waan turteef gara Jibuutii deemee baqattummaan akka jiraatuuf haala mijeessuufiin carraan lammata deebi'ee dhamuusaa akka isan arganneef aantummaa ishee agarsiifteetti. Weellisaan Oogoo Banaa umurii isaa gara caalu baqattummaa keessa hulluuqaa kan jiraate yoo ta'u biyyoota akka Jibuutii, Yeemen, Saawud Arabiyaa, Itaalii, Kaanaadaa fi Keeniyaa biyyoota hedduu keessa naanna'uun hawaasa isaaf sagalee ta'aa jiraateera. Jireenya baqattummaas tokko jedhee kan eegale yeroo sirni dargii gara aangootti dhufu yoo ta'u bara 1979 keessa hiriyoota isaa faana gara Jibuutiitti kan baqatan bara 1980 immoo gara Yeemenitti maluun manuma hiriyoota isaa waliin keessa jiraatu keessatti meeshaalee muuziqaa gitaaraa fi piyaanoo fayyadamuun sirboota qabsoo fi jaalalaa qindeessuun albama isaa jalqabaa uummata isaa biraan ga'e. Albama isaa jalqabaa kana keessatti sirbi mata dureen isaa qeerroo mataa tuutaa hin jarjartu suuta jedhu kan yaadatamu yoo ta'u gara Saawud Arabiyaatti erga imalanii booda albama isaa lammaffaa Elmo waliin ta'uun kan hojjete yoo ta'u sirboonni albama kana keessaas harki 70 kan ta'an sirboota warraaqsaa yoo ta'an yaa galaana jiru fuutee namaan deemtaa fedhii tiyyan laaltu tanteetiin deemta jedhee haala baqattoota ilaaluun sirbis daran fudhatama argateera. Boonni isaallee akka biyya keessatti hin dhaggeeffatamneef dhiibbaan taasifamaa yoo tureyyuu bifa icciitiin jaallattoonni fi deeggartoonni isaa dhaggeeffachaa turan. Biyya Riyaad yeroo tures bultii jaarraa ijoollee kan godhate yoo ta'u biyya Riyaad irraa gara Ijiptiitti imaluun takka achi erga jiraateen booda bara 1975 gara biyya Xaaliyaaniitti baqachuun jireenya haaraa eegale. Achirraas gara biyya Roomaa dhumarrattis bakka yeroo dheeraaf jiraate gara biyya Kaanaadaatti godaaneera. Bara 1991 keessa yeroo mootummaan ce'umsaa biyyattii kana keessatti hundeeffame hayyuu duree Adda Bilisummaa Oromoo kan turan obbo Galaasaa Dilboon weellistoota waamichi godhameef keessaa artistiin Oogoo Banaas tokko kan ture yoo ta'u wallawwan isaa kanneen akka Finfinnee yaa handhuura biyyaa, maqaan geeddaramtee taatuyyuu ababaa kan jedhu sirbuun quuqqaa uummata isaa ibsaa kan ture haallis akka isaan yaadan ta'uu waan dideef gara Kaanaadaatti deebi'uun gullallee lafa seenaadhaa baay'eedha kan si yaadatu Oromoon sin irraanfatu jechuun seenaa gaafas ture walleedhaan dhalootaaf dabarseera. Kaanaadaa irraa gara Keeniyaatti imaluun waggoota 3 erga Nairoobii jiraateen booda bara 2000 gara biyya isaa Oromiyaatti deebi'uun jireenya kan eegale yoo ta'u waggoota 6 fi 7 jaartii keessatti ga'ee isaa utuu bahuu dhibee isa mudateen waggoota 80 darbanii sababa dhukkubaan manatti ol deebi'uun siree irratti erga hafeen booda hojii aartii jaallaturraa addaan bahuun addunyaa kanarraa imaleera. Ummanni Oromoos dhukkuba isaa irratti ilaalee dhiisatu hin taane dammaqinaan gargaaruun maatii isaa fi isaaf deeggarsa jabaa taasisuun tumsa olaanaa gochaa kan ture yoo ta'u mana bareedaa fi miidhagaa bituufiin illee kennaa addaa gochuufiin gumaacheera. Artistiin Oogoo Banaa haadha manaa 4 kan fuudhe yoo ta'u haadha mana olii isaa kanarraas ijoollee 6 kan godhatte. Ijoolleen isaas biyyoota akka Ameerikaa, Jarman, Kaanaadaa fi Oromiyaa keessa jiraachaa jiru. Artistii Gamees kun sagaleedhaan sirbuun cinatti meeshaalee muuziqaa kanneen akka kiraaraa kan taphatu yoo ta'u afaan Oromootiin alas afaanota akka Amaariffaa, Ingiliffaa, afaan Arabaa, afaan Sumaalee fi Firaansi dubbachuu ni danda'a ture. Afaanota akka afaan Sumaalee, Arabaa fi Amaariffaanis kan sirbe yoo ta'u tokkummaa
Oromo ratti jinnu rafamne akkabu soji artin agarsisera ogala mandura dukubsati hospitala turetti oromon tokkuma saatina lattuwan brankab tokkuma kessan cimsa jechun erga jabaw motasab dabarsun sani yadatama tokkuma yalman oromo tokkuma kristan islam annu gargarimban nuji waqat waquma fadibnu oromo ma qufan wolin hada bonu jechun ebu tokkuma ummat oromo fqabu dammaqina dan welsa turera sirne gigisa awal artistino gobanas amajididdama barakumalo abdiddami lama magala adamatni rawotama qanqin shows ummat romo jalatto tedegirto takasonz mati safjejjebna hawa